كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، دعوتك كين كبجمو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كن كتا كدا سدتفا برنوتا كين ولد أبتا خنته وسائل الثبات على دين الله، وان دين ربي رتي جنما داب، وان أمنتي إسلاماتان رتي جنما چمسو أنجو اتفوفني أوفا جرا كتا كدا سدتفا رقبني ديهاني جرا ترتين تيسن نوجهاتاتو. الثالث عشر استجماع الأخلاق المعينة على الثبات. كدا صدفان وان دين ربي رتي جنما جبيسو، وان ثباتنا ما كنو حالا عملا ثبات رتي نما غرغارو قباچو نم صباي وان جان أخلاق وان جان حالا عملا وان غرتي ثبات كان رتي نما غرغارو قباچو برباچس كان غرتي بربادچو كان رتي افسر برباچسايا. وعلى راسها الصبر، سنر أخلاق ثبات الرت جنما جبيسو كنما غرغارو راتو كمال جنان أوبسا صبري وانجام. ففي حديث الصحيحين: وما أعطي أحد عطاء خيرا وأوسع من الصبر، رواه البخاري ومسلم. حديث نبي كين راو دي فمي توكو كيست صحيح لمن كيست كنتي أكن جنبي محمد صلى الله عليه وسلم: وما أعطي أحد نم تقول وان كنمني أطعنا خيرا كنا قدو كنا چالتو وان كنمني وأوصى كنا بل وان كنمني من الصبر أبصر تجالتو يا إر بل وان نمني كنمي إر قدو وان نمني كنمي إر قالين إر چالتو وان نمي تقور كتي صبري دا أبصى يا جيجو وهندرت سيغرغار ثبات رت سيغرغار خير هندرت سيغرغار أبصى قباچون أوصى قباچون. وأشد الصبر الرجالان أبصى عند الصدمة الأولى، هقود ركون فولا كيس نما دويتو سني جيج نما غوتو يچو صدمة يچون هقو نما غفتو يچو هقو نما غفتي ركون سيغچاتو سن فولا كيس سيدويتو سن هقو سن أبصون أكام برباچسا تهايا. وإذا أصيب المرء بما لم يتوقع تحصل النكسة ويزول الثبات إذا عدم الصبر. نمني يو أبسن قباتن يو ركون قدون كيسا قفتو تات كيسا قجاتو تات يوني فكرتي وانو فران ايقين تات ثبات دبا ثبات دبا الدين الراروري افدوب غرقلو نسا صداتما خرر موچوچاچو إسات صداتما ثبات qabaachuudhaaf obsa qabaachuu murteessaadha sabrii qabaadha. تأمل فيما قاله ابن الجوزي رحمه الله: رأيت كبيرا قارب 80 وكان يحافظ على الجماعة فمات ولد لابنته. ابن الجوزي نما ثبات نبي القرآن ودبته نما جبا عبادة قد تهودان كعمرين إسا عبادة رتي رود ارتو ديمت تهودا وج قصة تك أدو تك أكتن من خرا ربي را غرغلي مجوچاتو نو إبسي جچو أكم جي نمتیچا tokkon argee je oduudha namticha tokkon argee ka akkaan gartee dulloomee umriin isaa waggaa amata 80tti dhihaate salaata jamaa'aa irratti lubbuu isaa tiifataa je nami sun mucaa inni akaakoo tahuuf ka intala isaattu du'ee je daa'imni inni akaakiyye tahuuf ka intalti isaa deesse du'ee je. Faqaala jaarsi kun kararraa qaare duuba ni mucucaate karaa rabbii gadhiise jechuu sabaata dhabe. Faqaala ni jee: ما ينبغي لأحد. An yadcuwa nam tokkollee nu Rabbi kadhachuun hin barbaachisu dhiisaa nurraa jedhe. Kadhannee kadhannee ilma gartee miciyoo tiyyaa kanaawu kadhaan nuu fayyisuu diddee du'ee, dhiisaa waan kadhaa jettan nurraa jedhe. Akka jaarsa san godhe Rabbi nama hin godhin duuba. Kafara du'aayitti kaade jechuun du'aayii tana facaase waan kadhaa Rabbii jedhamu. Fa'innahu maa yustajaab, du'aayiin hin qeebalamtuu dhiisaa nurraa jedhe, du'aa uumaa wanni jedhan hin jirtu. Kunoo daa'imni kunoo osoo itti kadhannu du'e. Thumma qaala, san keessa achi kutee jaarsi sun akka jedhe: Inna Allaha ta'aalaa yu'aanidu, Rabbiin namaan mokkoraa, qotaa namatti godhaa, namaan morkataa jedhe. Aboo akka jaarsa san godhe Rabbi nama hin godhin. Famaa yatruku lanaa waladan, ilmoo nuun dhiisu, hortee nu jalatti hin dhiisu Rabbiin, gartee hijaa gadoo nuu qaba, nutti gartee mokkoraa nutti gartee eegana ammootu hijaa gartee nurraa qabaa jee, wanni ilmoo nu jalaa fixuuf. Inumaa gartee nuun dhiisu, ilmoo nuun dhiisu jee Rabbiin. Akkasitti sabaata dhabe jechuu jaarsi sun. Kitaaba Athabaat inda almamaat jedhamu kan Ibnu Jawzii safaa 34 irratti dubbiin tun gartee himamte jechuu. Ta'aala Allahu ammaa yaquuluuna culuwwan kabiiran. Ta'aala Allahu an qawlihi culuwwan kabiiran. Waan jaarsi kun jedha Rabbiin ol tahee qulqullaa'ee jira jechuu. Yeroo musiibaan takka takka dhufte namni karaa Rabbii gad dhiisuun hin barbaachisu. Akka jaarsi sun kararraa maqee qaaree sheyxaanni miila jalaa dhahee mucucaachisetti. Obsuu barbaachisa. Sabrii dhabuutu jaarsa kana sabaata dhoowwe jechuudha. Diin irraa isa kombolchee jechuudha. لما أصيب المسلمون في أحد لم يكونوا ليتوقعوا تلك المصيبة لأن الله وعدهم بالنصر. هقوق يالولا أحد دبين ديرتودا. Laalaan akka malee, tarkaanfiin akka malee muslimtoota irratti fudhatamtee madaawanii laalatan, dhawamanii laalatan, hin eeyne isaan gartee musiibaa akkasitti nutti bu'aa, rakkoo guddoo akkasitti nurra gayaan eeyne jechu. Maaliif jennaan Rabbiin nuuf tumsaa waan jedhu baay'ilama isaanii seenee jira jechu. فعلمهم الله بدرس شديد بالدماء والشهداء، ربين إسان برسيسه barnoota cimaa tokko itti wareegamanii, dhiiga isaanii gad naqanii, wareegamtoota nama meeqa kafalaniit barnoota fudhatan jechu. Maal jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala? Walammaa awalammaa asaabatkum musiibatun, awalammaa asaabatkum, si cufuma yeroo isin tuyxee, musiibatun, balaan takka, rakkoon miidhaan hogguu isinit taate, gudaatiin jechu, qad asabtum mithlayhaa, ka fakkii isii lama isin ummata irraan geeysanii jirtan, qultum annaa haazaa, akkamitti tun nutti taatii jettanii, yoo dhawamtan, yoo madooytan, yoo miidhamtan, ka miidhaa akkasii lama ummata adawii keessanii irraan geeysanii jirtan, akkamitti akkana taane, akkamitti tuqamne, akkamitti namni nurraa du'e? La, hin barbaachisuu kun jeen. Qul huwa min cindi anfusikum, sababaan isin isinitti taateef sababaa rakkoo lubbuu teeysan irraa ka'ee jeen, rakkoo lubbuu teeysan irraa ka'ee jeen. Sun maali? Ajaja Nabii irraa gariin sahaabaadhaa fincilee kaarra eegaa isaaniin je'ame, Jabalu Rumaat, kaarra silaa eeguu qaban gad dhiisanii ori'uu isaaniiti jechu. Ajaja diduudhaan adawwiin karaa saniin naannoytee isaan seente, isaan dhoytee isaan madeessite. Rakkoon kun eenyurraa dhufe? Matuma isaanii irraa dhufe jechu. Barnoonni keenya itti fufaan fagaatina. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.